Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kan duuda duniyaa tana gubbaratti argamtan, carraa hiree jiraachuudhaa argattanii asirra jiraattan, keessattuu guyyoota kurnan Zulhijjaa kana keessa Rabbiin isin afee, umrii teessan isin kaayatee kurnan Zulhijjaa kanaan isin hafe. Guyyoota kurnan Zulhijjaa kun guyyoota ulfaatoo, guyyoota sadarkaa qabu, khayriin ati isa keessa hojjette Rabbiin biratti jaalatamu, sadaqaan ati as keessa kannattu, salaanni ati as keessa salaattu, soomni ati as keessa soomantu, khayriin wanni ibaadaa jedhamtu hundinuu taas keessatti ati hojjettu Rabbiin biratti jaalatamtu kurnan Zulhijjaati. Kurnan Zulhijjaa irraa guyyaa 4 dabarsinee guyyaa shanaffaa, guyyaa Jum'ataa, guyyaa sadarkaa qabu, guyyaa torbaan ciida torbaanii kan muslimaadhaa keessatti argamna. Guyyoota kana saammachuudhaan ibaadaa adda addaa, khayriilee adda addaa hunda as keessatti hojjechuudhaan guyyoota khayrii guyyoota kana keessa jiru irraa haa saammannu. Salawaata Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam isarratti buusullee haa heddummeessinu. Kanuma jennee asumaan muslimtoota addunyaa irra jiru hundaaf share godhaa viidiyoo tana. Khayrii viidiyoo tana keessa jirtu hunda akka irraa fayyadaman, atis ta share godhe khayrii sanarraa ajirii qabda waan taateef share godhe. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nu daawwachuu keessaniif galatooma. Yoo yaada qabaattan yaada keessan comment jala nuuf kaaya. Yaadni keessan nuuf guddina. Kanaaf nu jajjabeessuun keessan viidiyoo haarawa akka nu hojjennu nu taasisa. Akkasumas viidiyoo kana like, share, copy link godhuun hiriyoota keessaniif waliin qoodaa isiniin jenna. Namni subscribe hin tolchin mallattoo diimtuu jalatti argamtu san gurraachomsuudhaan maatii keenya tahuudhaan nutti dabalamaa isiniin jenna. Nuti waliif gaachana, waliif jirraa, isiniifan jiraa jedha Sudee Meediyaan. Sudee Meediyaa wajjin gara fuulduraa haceenu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.